Oromoon haphee tokkummaa Itoophiyaati. Oromoon hin jiru taanaan Itoophiyaan hin jirtu. Abbaan barbaade sirnaan tasgabbiidhaan ilaaluu rakkatee maqaa garaagaraa baasuu danda'a. Garuu bakki Oromoon hin jirretti Itoophiyaa hapheetee walitti qabsiisee kan dhaabuu danda'u hin jiru. Oromoon hin jiru taanaan Itoophiyaan hin jirtu jechuudha. Gabaabumatti Oromoon haphee tokkummaa Itoophiyaati. Namni tokkummaa Itoophiyaa fedhu hundi haphee sana laaffisuun isaaf hin ta'u jechuudha. Haphee sana tikfachuu eeggachuun barbaachisaadha malee tokkummaadhaaf murteessaa waan ta'eef. Oromoon haphee tokkummaa Itoophiyaa ta'uusaa kanneen sila seenaa keessatti tuttuquudha yaade asitti Itoophiyaa daangaa isaa ammayyaa Itoophiyaa jedhamtu ishee har'aa jechuudha. Walaallee daangaa Itoophiyaa ammayyaa ishee har'aa kan sarare eenyuudha dubbiin gaaffiin achi qaba. Itoophiyaa jennee biyya waamnu kana kan sarare mootii Minilik jalatti waraana hoogganee lixaa bahaatti fiigee daangaa amma jiru kana kan sarare tokko Gobanaa Daaceeti. Gobanaa Daacee qabsoo Oromoo waggoottan 50-60 darbe keessatti baay'ee qeeqamaa akka ture nan beeka. Garuu wanti gaaffii natti ta'u tokkotu jira. Amma anaan fudhu. Bara kana addunyaa achi baatee gaafa ilaaltu teeknooloojiin babal'atee jira, kompiitarri babal'atee jira, namoonni teeknooloojii beekan bu'aa guddaarraa buufachaa jiru. Teeknooloojii baruun kun baay'ee gaariidha. Kanumarraa kee fakkeenyi kaasa. Pireezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa eenyu har'a? Pireezidaantiin keessan eenyu? Obbo Shimallis Abdiisaa. Amma Obbo Shimallis Abdiisaa pireezidaantota mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii maqaa kaasanii pireezidaant Hasan Alii, pireezidaant Kumaa Dammaqsaa Oromiyaa baay'ee miidhanii jiru. Osoo bara sana Instituutii Artifishaal Intelligensii uummatanii jiraatan yoon Artifishaal Intelligensiin eessaa fi eessa gahuu dandeenya ture. Maal taasisuu Hasan Aliin Artifishaal Intelligensii jalqabee jiraate? Maal taasisuu Kumaa Dammaqsaan Artifishaal Intelligensii jalqabee jiraate? Jedhee soo Shimallis qeeqe. Qeeqni kun wallaaluu malee qeeqa ta'uu hin danda'u. Maaliif bara isaanii Artifishaal Intelligensii dhiisee kompiitaruun beekamu. Waan jarri hin baranne, waan jarri hin beekne, waan jarri bira hin geenye tokko kaasteetu har'arra dhaabbattee kaleessa qeequun hin ta'u. Gobanaa jechuun maal? Qonnaan bulaa, tiksee. Dandeettii isaanii guddaa maal? Farda gulufuu. Tikseen tokko farda gulufuu danda'ee gootummaa qabaatee ganda tokkorraa ka'ee mootii wal qixxeessee gaafa biyya hojjetu gaafa waraana baay'ee deemee mo'atu hanqina hin qabaatu. Achi keessatti rakkoon hin uumamne jechuu hin danda'amu. Garuu eenyuun namichi kuni Tafarii Makoonnin mana barumsaa jedhamu deemee hin baranne, kiiloo 6 galee hin baranne, Faransaay hin deemne, Ameerikaa hin deemne, akka warra amma siyaasa gaggeessaa jiru kanatti addunyaan beeku, dubbisuun beeku, televezyiiniin hin jiru, odeeffannoo iyyuu qaba jedhee yaadu. Qonnaan bulaan tokko lafarraa ka'ee ganda tokkorraa ka'ee amma sana ga'ee jennaan hanqina qabaa dhibbatti qabaachuu danda'a. Hanqina sana kaasnee hanqinaan liqimsinee namicha xiqqeessinee saba xiqqeessuu wayyamoo hanqina isaa sana guutaa deemu wayyaadha gaaffiin. Akkuma silasii kaasee Taaddasaa Birruu barumsa Oromoon barachuun qaba jechuun isaa sirrii ta'eetu maaliif garuu barumsa duwwaa ta'e maaliif qubeedhaan hin jenne inni qeequu dandeenya. Garuu qubeen barsan hin jiru. Taaddaseen qubeen jiraatu dhiisuun beeku. Kan uume Hayilee Fidaati. Hayilee Fidaan immoo maaliif uumee dhiisee? Maaliif hin babal'isne? Maaliif barsiisota illee hin gisne? Itti qeequu hin dandeessu. Humna akkasiin qaba. Isarraa immoo abaa'otu fudhate. Abaa'oon amma danda'u sirreessee fooyyeessee biyyatti galchee jira. Abaa'oon garuu sadarkaa Oromiyaatti akka amma afaan kanatti gargaaramaa jiru babal'isuu hin danda'u. Aangoo hin qabu. Dhaadiyoon garuu isa fudhatee maxxansee babal'isee deemuunsaa qabsoo waliin walharkaa fudhachaa guddisaa adeemuu agarsiisaa jechuudha. Kan Gobanaas kanuma naaf. Nama waan ta'eef hin baranne waan ta'eef jaarmiyaa ijaarratee wal gargaaraa adeemuuf namoota isaa wajjin ta'anii isa gargaaraa hin qabu waan ta'eef
gootummaa dhuunfaa waan ta'eef achi keessatti miidhaan garaagaraa uumamuu ni mala, hanqina jiraachuu ni mala. Hanqina sana irratti duwweel gochuun garuu sirrii miti. Warri addunyaa namoonni biyya garaagaraa nama hin jirre Uncle Sam jedhaniitu nama hin jirredha. Uncle Sam kana godhee, Uncle Sam kana godhee. Nuti immoo asitti nama uumamee seenaa hojjeta. Hanqina qaba jennee waan amannuuf hanqina sana duwwaa kaasnee namicha xiqqeessuudhaaf cabsuuf adeemuun sun gahee keenya akka biyyaatti qabnu xiqqeessuu keessatti gahee olaanaa taphatee jechuu hin danda'amu. Isa booddee immoo fudhannu. Itoophiyaan bitamteen beektuu sirna kolonii bituudhaa dhufee cabsitee jedhama. Eeyyuu kan cabse. Gabayyoo miti. Gabayyoon Adwaa irratti waraana gaggeesse miti. Adwaa irratti aarsaa kaffalee akkitti du'e. Asii deemee Adwaatti humna waraana Itoophiyaa gaggeessee ofii aarsaa ta'e moo'e. Adwaa irratti eega gabayyoon bee booddee alaabaa Itoophiyaa ishee har'a kan dhaabe eenyu? Baalchaadhaam. Moonee alaabaa kan lafa Adwaarratti dhaabe kun Baalchaadhaam. Gabayyoon geensaa maal ture? Baalchaan geensaa maal ture? Garasuun geensaa maal ture? Abdiisaa Agaa geensaa maal ture? Jaagamaa Keelloo geensaa maal ture? Taaddasaa Birruu geensaa maal ture? Agarii Tulluu geensaa maal ture? Kabbee Buzinesh geensaa maal ture? Oromoo alattoon ta'e hin jiru. Hunda laannee, lafas laannee, seenaas laannee, gootas xiqqeessinee keessaa baaneetu fiixeetti moggaatti baanee ilaalaa malee ijaarsa Itoophiyaa keessatti haphee ta'e Oromoon walitti qabuunsaa jechaan lafaan duwwaa osoo hin taane dhiigaan kan mirkanaa'e. Gootonni kun hundi isa agarsiisu. Achii booddee immoo dhufu. Ijaarsa biirokiraasii biyya kanaa isa dura gaa ijaarsi biirokiraasii ammayyaa akka hin turreen beekamu. Ijaarsa biirokiraasii ammayyaa ijaaruu keessattuu gama seektar dinagdeetiin yoo fudhannu ilmaan dhiyeessaa ga'eensaa maali? Ilmaan dhiyeessaa alatti biirokiraasiin faayinaansii biyya kanaa ijaaruu hin danda'amaa? Gamoo oomaa waraanaa hodhuuf jalqaba oomaa waraanaa akka Itoophiyaatti ministeera ta'e gaafa ijaaramu ministeerri isaa abbaa mallaadha. Yeroos waraana ammayyaas jechuu hin danda'u. Booda garuu ittisni biyyaa gaafa ammayyaa deemu gaafa leenjii garaagaraa argachaa deemu achi keessatti gaheen Mulgeetaa Bulii maali? Waraana ammayyeessuu keessatti Mulgeetaa Bulii gahee ni taphate. Biirokiraasii fooyyessuu keessatti Yilmaa Dheeressaa waan ni taphate. Gootonni Oromoo Adwaa irratti waan godhan. Adwaa duwwaa miti. Maayicoo irratti waan godhan. Maayicoo duwwaa miti. Baadimmaa irratti waan godhan. Seenaa amma barbaade duuba deemtee yoo ilaalte bakka dhiigni ijoolleen Oromoo itti dhangalaa'ee biyyi kun hin ijaaramin tokko argachuu hin dandeessu. Kana hunda gannee Oromoon ijaarsa Itoophiyaa keessatti gahee hin qabu jennee yoo ilaalle immoo kun haqa jiru ganuu waan ta'eef haqa jirurraa maquu waan ta'eef seenaa guutuu ta'uu hin danda'u. Booddee mukottu warroonni amma moora siyaasa Oromoo keessa jiran yoo ilaalte sochii barattoota Itoophiyaa bara 1962 keessa kan ture jechuudha sochiin sun yeroo jalqabaati. Land to the tiller jedhee abbaa lafaaf deebi'uu qaba jedhee dhaadannoo san qabatee kan ba'e eenyudha? Barattuu isaaniiti. Barattuun sana yeroo jalqabaati barattoota qabatee land to the tiller jedhee kan ba'e isa. Sochii barattootaa keessatti sochii Hayilee Fidaa sochii baratumsaa xiqqeessuu hin dandeessu. Hayilee Fidaa jechuun namoota sabaaf sablammii ijaaree jaarmiyaa ijaaruu duwwaa miti. Jaarmiyaan Ihaappaa jedhee maqaan isaa akka guddaatti ka'u kana ijaaramuu isaa duratti Faransaay amma Aljeeriyaatti deeme warra asii badee Aljeeriyaa taa'e san mariisiseera. Akkaataa jaarmiyaatti qabamanii qabsoo bifa gurmaa'ateen adeemsuun akkamitti akka danda'amu kan mariisise Hayilee Fidaa. Hayilee Fidaan nama yaada guddaa qabudha. Barri isaa namoonni gahaa jiraachuu baatanii hubatamuu baatu malee qubee kalaquu duwwaa miti. Yaadumti siyaasni inni itti adeemaa ture osoo sirnaan hubatamee gargaarsa gahaa ta'e argatee jijjiirama guddaa Itoophiyaa dimokiraatessuu keessatti
qabachuu akka danda'u gaaffii hin qabu. Gabaabumatti sochii barattoota Itoophiyaa waa'ee jaarmiyaa, waa'ee maqaa paartii jedhamu hookaas ta'e Haayileef Baaroo dagachuu hin dandeessu. Isa immoo miti hoomaa waraanaa miyyeessoo jettee Mulgeetaa Bu'ii dagachuu hin dandeessu. Burokiraasii naannoo seektara faayinaansii hookaas ta'e Yilmaa Dhiyeessaa dagachuu hin dandeessu. Gootatan sila tarreesse hunda dabaltee Itoophiyaa ijaaruu keessatti Oromoon gahee guddaa taphatee jira. Seenaa kana haaluun, ganuun, dhoksuun, awwaaluun barbaachisaa miti. Seenaa kana baastee hanqina qabaate seenaan sun irraa barachuu hin danda'amu. Hanqina qabaaf osoo beektuu seenaa awwaaluun garuu dhaloota egereefis hin fayyadu, hojii boriifis miidhaa malee bu'aa Oromootiif hin qabu. Biyya kana abbootiin keenya ijaaranii jiru. Itti dhiiganii, itti dadhabanii, itti dhamaanii jiru. Biyyi sun amma dhiiga keenya, amma dhamaatii keenyaa nuuf hin deebisne. Seenaa keenya sirnaan hin barreessine, sirnaan hin dubbanne, kun dhugaadha. Kanaaf qabsoofneerra. Isan sirreessine, isan jijjiirra. Isan jijjiirra jechuun isa ta'ee ganna jechuu miti. Ganuun gaarii miti. Ganuunis aadaa Oromoo miti. Akka waliigalaa Oromoon Itoophiyaa ijaaruu keessatti gahee addaa taphatee jira. Gaheen sun immoo bara tokkotti kan daangeffame miti. Har'a irraa kaastee waggaa 1000 dubattoo deemtee seenaa Oromoo bakka hundatti argachuu dandeessa. Waan mul'atu, waan barraa'e, waan ammayyi xiqqoo dubbistee xiqqoo dadhabdee waan argachuu dandeessudha. Kanaaf Oromoon biyya kana ijaaruu keessatti gaheen isaa guddaadha. Haphee tokkummaa Itoophiyaati Oromoon amantaa jedhu guutuun qaban.